Mo'a, Mo'a, Mo'a. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoon. Iyesuus Kiristoos gooftaan bara baraa du'aa ka'eera. Baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos kan bara 2017 akka lakkoofsa biyya Itoophiyaatti biyya alaas ta'e biyya keessa kan jirtan maatiin ayyaana du'aa ka'uu ayyaaneffachaa jirtan har'ayyuu Iyesuus Kiristoos dhugaadhumatti du'aa nuuf ka'eera. Baga guyyaa har'aa geessan. Akkuma isin kanaan dura nu beektan gaa gareen kun garee kadhannaa mo'aatii har'ammoo baga nagaadhaan du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan ayyaana bara kanaatiin isin ga'e jechuudhaan hundumti keenya iyyuu nagaa isin gaafannaa darabeedhaan bagattiin isin geessanii jenna. Karaa abbaa keenyaa luba qannoo akkasumas luba gaaddoo luba takkaalinyiifaa nagaa isaan erga fudhatanii booddee walii wajjin egaa macaafa faarfannaa keenyarraa yerootti barichaa ayyaanicha faarfannaadhaan galgala kana waaqessinu ta'a nu wajjin tura. Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Gooftaadhaan eegamtanii bara 2017 yookiis 2025 ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaadannoodhaan isin ga'e jechaa. Yesuus Kiristoos dhagaa galagashee ka'eera. Ameen. Dhagaa owwaalicharra ture galagashee ka'eera. Ameen. Dhagaa si owwaale kanas immoo sirraa galagasha. Ameen. Barri kun bara du'aa ka'uuti. Hojiin kee, jireenyi kee, fayyaan kee, sochiin kee hundumtu bara du'aa ka'uuti. Ameen. Kanaaf humna du'aa ka'uudhaan gaditti ba'i. Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u. Isa jiraataa warra du'aa gidduun barbaadedhaan. Iyesuus Kiristoos du'aa ka'eera. Ameen. Baga ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus kan bara 2017 akka lakkoofsa addunyaatti bara 2025 isin ga'e. Maatiin TV Mo'aa akkasumas hundeessaan abbaa mul'ataa TV Mo'aa maatiin koo maatiin obboloota koo waldoonni kiristaanaa hundumtuu warri waldaa kiristaanaa ala taatan illee baga geessan. Ayyaanni kun ayyaana nagaa kan milkii kan milkaa'inaa akka isiniif ta'u isiniif hawwinaa. Iyesuus du'aa ka'eera. Itoophiyaanis du'aa kaati. Sabi tajaajilus du'aa kaa. Waldaan kiristaanaas du'aa kaa. Hunduu yeroon keenya yeroo boo'ichaa yeroo gaddaa yeroo salphinaa ture 2016 2015 akkuma kana yeroo dhiphinaati. Inni baranaa immoo adda. Yesuustu du'aa isin kaasa. Mana keessan keessatti misiraachoo dhaga'ama. Biyya keenya keessatti misiraachoo dhaga'ama. Kanaaf halkan guyyaa ganama jilbeeffannee boo'aa kadhachaa irra waa'ee biyya kanaa. Dhiphinni biyya kanaas dhiphinni saba keenyaas dhiphinni waldaa keenyaas ittiin fufu. Waaqayyo kana kiyaan baasee bara ulfinaa nuu fidaa nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Amma immoo kanattaan sinee faarfannaa keenya faarfanneetu isa booda immoo sagalee Waaqayyo dhageenya. faarfannaa kanaan Waaqayyoon olii wajjin waaqessinaa. Isinis iddoo jirtan ta'aatiin wajjin faarfadhaa wal harkaa fuunee faarfannaa. Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. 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 Angoosaa guddaan ya namoota. Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa mo'ee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Bolla keessaa ka'ee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Hartoota mul'atee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Isaan jajjabeessee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Abdii du'aa ka'uu ya namoota. Misiraachoo ya namoota Namoota abdachiisee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. Alleluuyaa jennaa ya namoota. Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'ee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Jireenya nuuf ta'ee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Arfii du'aa cabsee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Sodaan du'aan badee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Eegaan fayyinee ya namoota. Misiraachoo ya namoota Kanaaf hin gammannaa ya namoota. Misiraachoo ya namoota Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. Misiraachoo ya Misiraachoo ya namoota Yesuus du'aa ka'eera. namoota.
ምስራቹ የነሞታ ኢየሱስ du'aa ka'eera ኢየሱስ du'aa ka'eera ኢየሱስ du'aa ka'eera ኢየሱስ ክርስቶስ du'aa ka'eera ኢየሱስ du'aa ka'eera Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 19 hamma 23tti ayyaana du'aa ka'uu galgala sagalee du'aa ka'uu kana isiniif dubbifna. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 19 hamma 23tti. Yesuus bartoota isaatti of mul'isuu isa. Guyyaa jalqaba torbanitti gaafa sanbata guddaa sana galgala. Bartoonni Yihuudoota waan sodaataniif mana cufatanii ta'ani. Yommus Yesuus dhufee isaan gidduu dhaabatee nagaan isiniif haa ta'uu isaaniin jedhe. Kan erga jedhee booddee harka isaa lamaaniif cinaacha isaa isaanitti agarsiisee bartoonnis goofticha arganii gammadan. Yesuus ammas itti deebi'ee nagaan isiniif haa ta'uu isaaniin jedhe. Itti fufees abbaan akkuma ana erge ani immoo isin nan erga jedhee isaanitti dubbate. Kana jechaa hafuura isaanitti baafatee hafuura qulqulluu fudhadhaa. Cubbuu isaanii kan dhiiftaniif cubbuun isaanii isaaniif dhiifameera. Cubbuu isaaniitti kan isin hin hiikne cubbuu isaaniitiin immoo hidhamaniiru isaaniin jedheedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa du'aa kee galgala bartoota mana cufatanii ta'anitti dhaqee ol galee jedha. Har'a galgala ikoonoomii cufattanitti, siyaasa cufattanitti, abdii cufattanitti kana booda'oo hin danda'amu jettanii akkuma teessan akkuma bartoonni bara sana godhan akkuma gaaficha sanbata galgalamu olitti gale humni du'aa ka'uu har'a galgala ol sinitti gale balbala sin abdii kutattanii cufattan sana sinirraa bana. Ol gaafa galuu cufatanii ta'an jedha. Maaliif cufata yoo jettan dhukkuba guddaa tokko jira. Innis immoo sodaataniidha. Maal sodaatani? Du'uu Yesuus Kiristoosin arganii, awwaalamuu Yesuusin arganii, Yihuudoota warra kaleessa isaan abdatanii manaa ba'an akka inni du'e argan gadi ba'uu sodaatan jedha. Maalitti gad ba'uu sodaattan sin ammarraatti? Ala kanaa maaltu isin sodaachisa? Dhukkubichaa, lolichaa, haala yeroo har'aatii gooftaan inni irra galgala gaa du'aa ka'uudhaan ol galee hin sodaatinaa jedha. Gaafa olitti galee waan gurguddaa afur kenneef gooftaan isa isinitti hima. Isa jalqabaa si'a lamarra deebi'ee nagaan isiniif haa ta'u. Maaliif si'a lamarra deebi'ee nagaan isiniif haa ta'u jedhe beektuu gooftaan? Nagaan inni jalqabaa Iyyasuusuma Kiristoos. Inni hangafa nagaatidha mitiire? Isa nagaa kennu hangafa nagaati. Yesalaam alaqaa na'u Yesuus. Isuma jalaa du'e. Lammaffaa irra deebi'ee nagaan isiniif haa ta'u kan jedhe immoo nagaa sanarraa argamudha. Lamaansaa dhabanii gaafa ol gale garuu lamaansaa kenneef. Nagaan isiniif haa ta'u. Humna du'aa ka'uu har'a galgalaatiin nagaan isiniif ta'eera. Lammaffaa irratti nagaan isiniif haa ta'u erga jedhee booddee harka isaa lamaaniif cinaacha isaa itti agarsiisee jedha. Inni kun immoo ragaadha. Nagaan isaanii ragaa qaba. Nagaan isiniif haa ta'u jedhee ragaatti agarsiise. Eenyu ati? Eessaa dhufte ati? Inni nagaan siif haa ta'u nuun jettu kun jedhanii yoo gaafatan inni anaa na ilaalaa jedhe. Ekeraa miti, nama kan biraa miti, warra isin balleessus miti, warra isin sodaattanis miti, inni ana. Ani immoo ragaadhaan nan dhufe. Kunoo cinaacha koo waraaname ilaalaa. Kunoo harka koo ilaalaa jennaan Yesuus Kiristoosin arganii gammadanidha. Biyya lafaa kana keessa arginee waan dhabnee gadine baay'ee qabna. Yesuusin namni arge garuu bara baraan gammada. Tokkoffaa nagaa kenneefi lammaffaa ragaa kenneef. Sadaffaa irratti immoo akkasittiin jedhe. Kana jechaa hafuura isaanitti baafatee hafuura qulqulluu fudhadhaa jedheedha. Nagaa kenneefi ragaa kenneefi sadaffaa immoo hafuura qulqulluu fudhadhaa jedheedha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Galgala du'aa ka'uu humna du'aa ka'uu qaba. Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuura isaa nuuf kenneera. Arfaffaaf inni dhumaa gooftaan maaliin goolabee? Cubbuu isaanii kan dhiiftaniif cubbuu isaaniitti hiikamaniiru. Cubbuu isaaniitti kan isin hin hiikne garuu cubbuu isaaniitiin hidhamaniiru. Nagaadha, ragaadha, hafuura qulqulluudha, ergamallee of keessaa qabaa, dhumarratti immoo cubbuu isaaf jedhe. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jimaata darbee waa'ee fannoo isaa ayyaaneffachaa turre. Dhiiga isaatu dhangala'e cubbuu namaa hundumaaf. Har'i immoo guyyaatti dhagaan galagaleedha. Maarree dhiigi dhangala'e araarsuudhaaf. Sagaleen foon uffatee dhufe waaqaaf lafa, namaaf waaqayyo, namaaf nama walitti araarsuudhaaf.
Egaa erga nagaa arganne, erga ragaa qabaanne, erga ergama qabaanne, erga hafuura qulqulluudhaan guutamne dhiifama walii gochuun hojii keenyaaf jireenya keenya. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sagalee kanaan humna du'aa ka'uutiin nu haa eebbisu. Dubbii kanarra dhufe kanarra dhaabataniitu luboonni keenya wal harkaa fuudhanii ayyaana du'aa ka'uu ayyaanessaa isiniif kadhannaa. Abbaa keenya luba qannoof hattan deebisa. Egaa hafuuratti baafatee jedha. Macaafa akka hubataniif immoo sammuu isaanii baneef jedha. Hafuurri Waaqa biraa yommuu dhufu macaafa qulqulluu akka hubannuuf sammuu nu bana. Namooti sammuun keessan wangeela hin dhaga'a malee hin qabanne hin hubanne namoonni hafuurri qulqulluun keessa keessan hin deddeebine akka Yesuus Kiristoos hafuura isinitti baafate isin haaressu isinii kadhanna isin haaressammooti. Hin kadhanna Waaqayyoon. Du'aa ka'uun jireenyi ana. Kan natti amanu yoo jiraate yoo du'e iyyuu hin jiraata jette. Gooftaa koo sitti amannee akka jiraannu nu gargaari. Maqaan kee eenyudha jennaan ani isa jiru isa jiraadhu jette. Duutis hin beeku. Badisis hin beeku. Ati mootee bara baraan jiraatta. Hundaarratti aangoo qabda. Mootota irratti aangoo qabda. Humna aboo biyya lafaa kana jiran irratti aangoo qabda. Si haa galatu. Waaqayyo si haa galatu. Abbaa keenyaa si haa galatu. Nu gargaari. Nu wajjin ta'i. Nu keessatti du'aa ka'i. Jirra jirratuma jennu hadoonne. Jirra jirratuma jennu qullaa buufne. Jirra jirratuma jennu ayyaanni nurraa sokkee. Jirra jirratuma jennu qullaa akka namne. Yaa Waaqayyo nu gargaari. Sodaatanii kan taa'an. Mana cufatanii du'a sodaatanii kan ol galan. Humni du'aa biyyoo keessaa kaasu sun amma gara isaanii haa dhaqu. Dhukkubni kee kun kaanseriidha. Dhukkubni kee kun onneedha. Dhukkubni kee kun maaloodha. Hinduu ta'ati warri jedhaman kun maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyanii guyyaa haaraatti gada ba'ani. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hiikamanii gada ba'ani. Yaa Gooftaa bishaan keen eebbisa. Midhaan keen eebbisa. Fayyaan sii kenna jette. Warra si amanatan warri siif abbooman akkasi. Midhaan keenya eebbisi. Bishaan keenya eebbisi. Fayyaa keenya eebbisi. Arrabni keenya waa'ee kee haasa'u. Ijji keenya waa'ee kee argu. Buburreen biyya lafaa kun namoota baay'ee hatee sokke. Cocorreef teekinooloojiin biyya lafaa kun namoota baay'ee hidhee hambise. Hafuurri keenya nama hiiku gara namoota baay'ee haa dhaqu. Keessumattuu gara dargaggootaa haa dhaqu. Gara dubartootaa haa dhaqu. Gara dhiirota baay'ee haa dhaqu. Teekinooloojiin kun namoota baay'ee manadhaatti hambise manadhaa keessaa baasi. Nagaan du'aa ka'uun haa ta'u. Hafuurri hamaan kan caccabe haa ta'u. Nagaa guddaan lakkoofsa hin qabne bara kana saba hundumaaf haa ta'u. Biyya impaayera Itoophiyaa kana yaadadhu. Impaayera kana ala kan jiran obboloota keenya akka cirrachaa akka urjii waaqarraa tamsa'anii jiran ilaali. Biyya miilli isaanii ejjetetti isaan eebbisi. Hojii harka isaanii eebbisi. Nagaan nama ta'anii fooyya'anii biyya isaaniitti galani. Yaa Waaqayyo si haa galatu. Biqilaa keenya eebbisi. Dhalataa keenya eebbisi. Yaa Waaqayyo Gooftaa gaa'ela keenya eebbisi. Jiruuf jireenya keenya eebbisi. Biyya nagaa nu oolchi. Nu bulchi. Nu jiraachisi. Maqaa Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'ee boolla duwwaatti hambise sanaan.
galanni siif haa ta'u. Ameen. Yaa isa du'a mootee du'aa kaate. Galata kee. Du'a isa nama baay'ee moo isa isa moote. Galata kee. Yesuus ilma Waaqayyoo galanni siif haa ta'u. Ameen. Awwaala duwwaattan biftee si haa galatu. Ameen. Dhagaa gala gashitee si haa galatu. Si haa galatu. Ana du'aa ka'uunette. Si haa galatu. Ana jireenyette. Si haa galatu. Yaa Waaqayyo karaa kee hundumtuu jireenyatti dhufa. Ameen. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin waa'ee guyyaa guddaa kanaaf si haa galatu. Ameen. Maatii kanatti hin geessee si haa galatu. Si haa galatu. Maatii obboloota kootti hin geessee si haa galatu. Si haa galatu. Biyya kanatti hin geessee si haa galatu. Si haa galatu. Yaa Waaqayyo ayyaana kana yaadachaa moo si kadhanna. Hallelujah. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin biyya kanaaf du'aa ka'uun haa ta'u. Haa ta'u. Ikoonomiin biyya kanaa du'aa ka'u. Du'aa ka'u. Nagaan biyya kanaa du'aa ka'u. Du'aa ka'u. Wanti biyya kana keessatti du'ee jiru Haa ka'u. du'aa ka'uu Yesuus Kiristoosiin kan ka'e haa ta'u. Ameen. Yaa Waaqayyo haaromni biyya kana irratti dhufu. Haaromni. Si kadhanna gaafa duutee du'aa kaate nagaan haa ta'u jetti. Ameen. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin mana kanaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Qe'ee kanaaf nagaan haa ta'u. Ameen. Araddaa kanaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Oromiyaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Itoophiyaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Yaa Waaqayyo warra mana mootummaaf nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Warra bosona jiraniif nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Warra qawwee kaasaniif nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Nagaa labsina nus. Ameen haa ta'u. Haalleluuyaa. Ameen haa Nu ta'u. ilmaan nagaati. Ameen haa ta'u. Nu ijoollee nagaati. Nagaati. Sagalee kee irra dhaabannee nagaa labsina. Ameen gooftaa. Warra cufatanii ta'anii jiran kanaaf nagaan haa ta'u. Haaloo nagaan. Qe'ee kanaaf nagaan haa ta'u. Ameen haa ta'u. Biyya kanaaf nagaan haa ta'u. Ameen haa ta'u. Kaabasaaf, Haa ta'u. kibbasaaf, Nagaan haa ta'u. baasaaf, Nagaan haa ta'u. lixasaaf Nagaan haa ta'u. nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Yesuus nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Nagaan kee qilleensa kanaaf haa ta'u. Haa ta'u. Nagaan kee dachee kanaaf haa ta'u. Haa ta'u. Nagaan kee mana nagaa dhabe kanaaf haa ta'u. Haa ta'u maal. Nagaan haa ta'u Yesuus. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Hangafa nagaati ati. Eeyyee. Hangafa nagaati ati. Eeyyee. Yesuus ammas irra deebinee si kadhanna. Nagaan biyya kana irratti hin labsina. Ameen. Ilaa luboonni walii gallee Nagaa. tokko taanee Abbaa. nagaa labsina. Abbaa. Nagaa labsina. Abbaa. Yaa Waaqayyo aanaadhaaf, godinaaf, gandaaf, Abbaa. killilii jiran hundumaaf, Oromiyaaf, Itoophiyaaf, andaara lafa hundumaaf nagaa labsina. Nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Warra biyya arabaa jiraniif nagaan haa ta'u. Nagaan haa ta'u. Awurooppaa irra warra jiran, Ameen. Ameerikaa irra warra jiran, Haa ta'u. Nagaan. Eeshiyaa irra warra jiran, Nagaan haa ta'u. Afrikaa keessa warra jiran, Nagaan haa ta'u. Kanaadaa irra warra jiran, Nagaan haa ta'u. Awustiraaliyaa irra warra jiran, Nagaan haa ta'u. warra kophaa jiran kanaaf, Nagaan haa ta'u. waan nyaatan waan dhugan kan dhaban kanaaf illee Ameen. maqaa Yesuusiin nagaan haa ta'u. Ameen. Nagaan addaa yeroo kana irratti lafa haa dha'u. Ameen. Wanti nagaa keenya haa to'amu. Ameen. Haalleluuyaa. Ameen. Mataa seexanaa tumti ati. Hallelujah. Fannoo irratti fannifamtee qullaan bifti ati. Yes. Nagaa biyya kanaa kan hatu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan mo'ame haa ta'u. Ameen. Maqaa humna fannoodhaan. Arukutamu. Humna fannoodhaan. Humna fannoodhaan. Humna fannoodhaan. Humna fannoo Yesuus. Haalleluuyaa. Ameen. Humna fannoo Yesuus. Jawwichi hadu. Ameen. Bofichi bara durii hadu. Ameen. Leewwaataaniin hadu. Inni dhokatee dhiiga dhuguku. Inni dhokatee lubbu balleessu. Inni dhokatee hojii isaa hojjetu. Inni hamma dhumaatti Yesuus duukaa deeme kun. Yeroo kana humna fannoodhaan biyya kanarraa hagalaafatamu hajjeesi Yesuus. Mucicha kan gaadu du'eera dhabeera. Eeyyee. Haalleluuyaa. Du'eera. Wanti mana kana gaadu hadu. Du'eera. Wanti qe'ee kana gaadu hadu. Hadu. Wanti biyya kana gaadu hadu Yesuus. Humna kaasee humna dhiiga Yesuus. ሃሌሉያ በትንሣኤ ዘመን ይሆን Ameen. ለዚህ ሀገር ለዚህ ምድር ሃሌሉያ የትንሣኤ ዘመን ይሆን ይሆን። ዱዓ ከኡ ከናን ነሞኒ ባየን ጅሬኛ ፉራ ሳኒ ዱዓ ከው Ameen. ኢኮኖሚ ሳኒ ዱዓ ከው Ameen du'a. ቤኩምሲ ሳኒ ዱዓ ከው Ameen. ያ ዋቀዮ ዱዓ ከው ከናን ቀቢሞ ዋን ጉዳ ቶኮ ነው አገርሲስ Ameen. ኢትኑ ጌሴ ውልፋድ Ameen. ከነን ወከነ ያኔ ፈኑ ጎቴ ውልፋድ Ameen. ኢየሱስ ሰዶ ሞቴ ዱዓ ካቴ biyya kanarratti lafa kanarratti dachee kanarratti nurratti dhaabbata TV mo'aa kanarratti ati mo'i Ameen. maqaa keef jettee ameen. warra gaddanii mana cufatanii mana keessa ta'anitti itti ol galee hafuura isaa baafate jedhee sagalee kee irraa akka barraa'ee jiru gooftaa keenya gadda biyya keenyaatti hafuura kee baafadhu. Ameen. Nama gadditti jedhe waan nyaatan warra dhaban lafa lixan warra dhaban waan raawwatan warra dhiban jireenya dhiphinaa keessa warra jiranitti hafuura kee baafadhu. Hafuurri kee gammachuu namaa kenna. Hafuurri kee nagaa namaa kenna. Boqonnaa namaa kenna. Eebba namarratti dhangalaasa. Mana isaanii hafuura kee hafuura kee hafuura kee hafuura qulqulluu hafuura nagaa hafuura gammachuu irratti gadhiisi saba gadda qabu biyya gadda qabu oromiyaa ishee gadda qabu saba isa dhiphina keessa jiru yaaddoo kee jiru kanatti hafuura kee baafadhu.
nagaa fudhadhuutti ol gali araara fudhadhuutti ol gali gammachuu fudhadhuutti ol gali hafuura koo fudhadhaa itti ayyaana kee humna kee dibata kee eebba kee namoota fuula guuran kana namoota lafa lixan dhaban kana namoota waan nyaatan dhaban kana namoota hiyyeessa ta'an kana namoota waaqayyo ayyaana kanatti illee jireenyi isaanii dhiphina keessa jiru akka tarka qabdu dabarsin hirka keetti laata hafuura keetti baafadhu biyya oromiyaatti hafuura kee baafadhu saba keenyaatti hafuura kee baafadhu mana isaaniitti hafuura kee baafadhu laphee isaaniitti hafuura kee baafadhu gammachuutu isaan barbaachisa hafuura keetti baafadhu hafuuratti baafadhu nagaa kee isaaniif ergi mana isaaniif ergi jireenya isaaniif ergi dhiphina kana kee abbutii baasa yaaddoo kana kee abbutii baasa sodaa kana kee abbutii baasa du'aa ka'uu jira du'aa ka'uu jira du'aa ka'uu jira du'aa ka'uu jira biyya du'aa kaate saba du'aa ka'e oromiyaa ishee du'aa kaate uumama du'aa ka'e saba du'aa ka'e qabeenyaa du'aa ka'e ikoonoomii du'aa ba'e arguu barbaada du'aa kaasi du'aa kaasi du'aa kaasi du'aa kaasi jireenya dadhabe du'aa kaasi ikoonoomii dadhabe du'aa kaasi sababdii kutate du'aa kaasi lafa lixa warra dhaban du'aa kaasi yerootti du'aa kaate ifatu dhufe yerootti du'aa kaate nama tola harkaa fuudhee galateeffate dukkana biyyicharraa ka'e har'a galgala yaa gooftaa har'a ganama nama baay'ee irraa dukkanna ka'u saba keenya irraa haa ka'u ifti ta'eera gammachuun ta'eera misiraachoo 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 haleluuyaa takkallee du'een ture amma garuu du'aa ka'eera baraa hamma bara baraattan jiraachuutti jira balbala warra du'an irraa banuu irratti waaqa irratti lafa irratti gooftummaan kan koo ta'eeratti Phaaximoo Dasseetitti nama si wajjin lafonaatti bahetti hidhattee mul'atte gaafa du'aa ka'uu kee arge akka nama du'ee ta'e harki kee garuu dhaqee isa qaqqabate hin sodaatin jetti nama jabaa lafaa kaafte nama zayitii danfaatti gad darbatame nama Phaaximoo Dasseetitti gatame nama firarraa fagoo nama lagarraa fagoo nama biyyarraa fagoo nama abdii kutataa abdii harka keerra keesse harki du'aa ka'u gaafa dhaqeerra taa'e isa cufametu baname isa dubbifamuu dide dubbifame macaafa mul'ataa boqonnaa 21 guutu macaafa Yohaannisiin wangeela Yohaannisiin ergaawwan sadaniin harka kee mirgaatiin namicha lafaa ka'etu barreesse harki kee mirgaa warra dhalootaaf ergaa qaban lafaa kaasa dadhaboota lafaa kaasa gurguddattoota tumna horaa wallaalotatti beekumsa horaa aanga'ootaaf aangoo dabala dukkan namarraa kaasa sodaa namarraa cabsaa har'a galgala Oromiyaadhaaf har'a galgala Itoophiyaadhaaf har'a galgala Afrikaadhaaf har'a galgala addunyaadhaaf du'aa ka'uu na ta'u du'aa ka'uu na ta'u nagaan du'e du'aa ka'u jaalalli du'aa ka'u tokkummaan du'aa ka'u jaalalli du'aa ka'u jibbi haa ka'u sodaa na cabu dargaggoo sodaate dargaggeetti sodaan qabamu dargaggeessa sodaan qabame humna du'aa ka'uutiin bilisa baafneerra hey haleluuyaa manni galgala kan wajjin kadhachaa jiru kun daqiiqaa kanaa jalqabe fayyaan isaanii du'aa ka'eera jaalalli isaanii du'aa ka'eera sodaan sirraa cabeera kadhadhaan wajjin kadhadhaa sodaan du'aa sodaan dhukkubaa sodaan barichaa sodaan hiyyummaa hojii dhabuun gidirfamuun ari'atamuun wal qaluun wal ari'achuun biyya kanarraa humna du'aa ka'uutiin badduu ba'eera kaartaa biyyattiirraa daangaa biyyattiirraa oromiyaarraa Itoophiyaarraa waldoota kiristaanaarraa ergamaan du'aa kun kan caccabe ta'eera waaw haleluuyaa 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 humna du'aa cabsee ka'e lubootaa Yesuus humna dhukkubaa mana kana keessa jiru acabu danqaraan dhaloota kaa dura jiru danqaraan gurguddoota kaa dura jiru balbala cufattanii kan teessan akka hin daldalleef akka hin baranneef akka biyyan geggeessineef qote bulaan keenya akka milkoofneef barataan keenya akka milkoofneef daldaltoonni keenya akka naman taaneef ukkaamsee humna sodaadhaan camadee jiru
Afura Goliyaad isa ganama bahee saba Israa'eliin doorsisu. Isa galgala dhufee saba Israa'eliin doorsisu. Afura dhukkuba ani kaanseriidha. Ani HIVdha. Ani dhiitoodha. Ani dhukkuba sombaati. Ani dhukkuba rihiidha. Ani dhukkuba lafeeti. Ani kaanseriidha. Jettee nama baay'ee kan sodaachiftu galgala kanaa humna du'aa ka'uutiin mana kana keessa si adamneerra. Baay'ee mana kana keessa. Baay'ee biyya kanarra. Baay'ee qe'ee kanarra. Dhiiga dhuguu kan barte. Nama ajjeesuu kan barte. Ola deemaa nyaachuu kan barte. Afura du'aa. Afura dhukkuba. Afura hiyyummaa. Afura gadadoo. Afura jaamummaa. Afura liqii. Afura gadadoo. Afura hojii dhabuu. Yaay! Adosa kapaati vaaya toora boosh. Humna maqaa Yesuus. Hallelujah. Humni dhaloota kana abdii kutachiisu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hallelujah. Namoota baay'eedhaaf akka bishaan reefuu lafaa ba'e sermooniin isaa geggeeffame bishaan boollaa yookaan bishaan bu'aambaan hojjetame mootonni dhaqanii rivaayinii kutanii burqaan sun humnaan gadhiifame agarsiisi guddaan ta'utti natti mul'ata. Gola namoota baay'ee keessattan kan arga. Bishaan eebbifame gadhiifame kun hafuura qulqulluudha. Humna du'aa ka'uuti. Namoonni baay'een ragaa baatu. Namoonni baay'een dhugaa baatu. Kadhannaa har'a galgala humna du'aa ka'uutiin isinii kadhanna kanarraa ka'ee abbaa manaaf haati manaaf nagaan ta'eera. Ijoolleef maatiif nagaan ta'eera. Gaddaan manni isaanii kan rukutame. Qe'een isaanii kan diigame. Bineensichi waaqayyicha manni bara si'anaa mana nama baay'ee nagaa nama baay'ee ni nyaate. Sababii kanaaf jireenyi nama baay'ee aaduudhaan qufaa adeemuudhaan gaddaa adeemuudhaan warri ardii kutatan lafeewwan sanatti raajiin dubbatameera. Qilleensi ba'a biiftuu golee arfanii saba keenya Oromiyaa keessa jiraatu biyya alaa biyya keessa kan jiraatutti afurri nagaa dhufeera. Afurri boqonnaa dhufeera. Nagaan koo deebi'eera jedha. Du'aa ka'eera jedha. Daldalli keessan du'aa ka'eera. Isin irratti raajii dubbanna. Isin irratti dubbanna. Harka keenya ol kaafanneerra luboonni. Waldaa kiristaanaa keessatti biyya alaatti biyya keessaatti waajjira mootummaa miti mootummaatti dhaabbilee xixiqqaaf gurguddaa kan gaggeessitan du'aa ka'uun ta'eera. Du'aa ka'uun ta'eera. Itti fuftanii tajaajiltu. Itti fuftanii daldaltu. Itti fuftanii nama taatu. Itti fuftanii qotisa keessanitti baatu. Guyyaan borii guyyaa milkaa'ina keessaniiti. Ergaman sin erga jedhe gooftaan ergama qabdu homaan taatani. Sodaan sin irraa cabeera. Humni dhukkubaa rukutameera. Humni du'aa ka'uu jireenya keessaniif gaachana ta'eera. Maqaa fayyisaa keenyaa gooftaa keenyaa Yesus Kiristoosiin ayyaana kana booddee galanni keessan dachaa haa ta'u. Ameen. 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 Hallelujah. Waaw galanni isaaf haa ta'u. Ammas gara dhumaatti waan siniin jennu qabna. Du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesus Kiristoos misiraachoodha. Namoonni sammuu gowwaadhaanii Yesus Kiristoos iyyuu hin dhalanne jedhan jiru. Innoon duune kan jedhan jiru. Warri kaan immoo lakkii kan du'e kan biraadha. Inni hin duune kan jedhan. Warri kaan immoo kan du'aan kaane jedhan. Akkuma caafamee jiru immoo bartootatu reeffa hate malee jedhanii oduu garaa garaa odeessu. Nu garuu isinitti dubbanna. Biyya lafaa hundumaarra kan jirtan nu dhaga'a. Yesus Kiristoos hangafa du'aa ka'uuti. Akkasumas utuu jiranii warri isatti amanan du'aa ka'u. Du'a bara baraa hin argatu. Akka carraa ta'ee ayyaanaaf mana namaa dhaqxanii amantaa garaa garaa keessaa nu dhaggeeffachaa kan jirtan. Gooftaa keenya Yesus Kiristoos isa kophaa du'aa ka'e isa warra isatti amanan hundumaa immoo du'aa kaasutti amanaa. Kanatti aansuudhaan waa'ee televezyiina keenya TV mo'aa wal harkaa fuunee daqiiqaa tokko tokko duwwaa isinitti dubbanna. Kallattiidhaanan luba qanuuf carraa kana kenna. Ayyaana kanatti ayyaaneffatanii miidiyaa isaanii akka tumsaniif lubaa waamicha godhaa. Egaa baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos geessan jenneerraa. Egaa jireenya du'aa ka'uu jiraachuun immoo barbaachisaadha. Innis isa rakkate bira dhaabachuu, isa humna dhabe harka qabu, hiyyeessaa wajjin dhaabachuun kun baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas egaa hojii gaariidhaan miidhagaa ija keessan argaa jirtan kana akka tumsitan, akka deeggartan kabaja guddaan isin gaafanna. Ayyaanni du'aa ka'uu amantii biyya lafaa jiran keessaa addadha. Amantii kiristaanaa adda kan godhu nu du'aa ka'utti amanna. Amantii keenya adda kan godhu isa kana irra deebi'ee ammas guyyaa gammachuuti waan ta'eef baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos
kan bara kanaan hunduma keenya ga'ee kadhatamma kadhatameen immoo Waaqayyo waan nurraa ari'ee qaba. Ameen. Maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Akkuma kana egaa TV kana akkasin bira dhaabattan waan qabdan akkasin asirratti facaafattaniif waamicha isinii goona. TV'n kun kan keessanii afaan Oromoodhaan isa jalqabaati biyya kana keessatti afaan Oromoon tajaajila. Waan qabdaniin kana bira dhaabadhaati. Paartineerii TV mo'aa kanaa ji'aan amma dandeessaniin ta'aati hojii wangeelaa hojjedha. Akkuma kana namoonni Waaqayyo isin eebbisee dhaabbata gurguddaa qabdan, dhaabbata garaagaraa qabdan kottaa dhaabbata keessan asirratti beeksisaa. Achumaan immoo hojii wangeelaa nu wajjiniin hojjedhaa isiniin jenna. Hidhata TV mo'aa kanaa ta'a. Waan kana gootaniif eebbifamaa. Yesuus du'aa ka'eera. Ameen. Ciniinnadhaa hojjedhaa, ciniinnadhaa baradhaa. Yesuus du'aa na kaasa jedhaa abdiin kutatinaa. Borii keessan abdiitu jira. Borwaatu ta'a fuula keessan duratti. Achumaan dhaamsan isinii dabarsuu televezyiinii kana kan isa wallaalaatii, kan isa beekaatii, kan jaarsaatii, kan jaarsiitii hundumatu itti waa'ee ba'a. Namoota baay'eetti waa'ee ba'a. Namoota dukkana keessa jirantu gara ifaatti achi as bahee ergaa isaanii dabarfata gatii ta'eef televezyiiniin kun akka isinii turuuf lafa jirtanii deeggaruu irratti akkuma yeroo hundaa dhaamsa isinii dhaamnu deeggeraa achumaan ergaa keessan dabarfachuufis immoo dhaamsa himadhaan isiniin jedhaa gooftaan koo isin haa eebbisu. Ameen. Garaa keessaniif yaada keessan gara Waaqayyotti ol fudhadhaatii eebba du'aa ka'uu Waaqayyo harkaa fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaasaas bara hundumaa isin biratti irraanfatu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilma isaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkoon. Torban kun torban du'aa ka'uu keenyaati. Ameen. Mo'a, mo'a, mo'a.